ዓመት ሙሉ መከራዋን ስትበላ ቆይታ 10 ሳንቲም ሳትይዝ ይዛት ሄደቻትን ሻንጣ አንጠልጥላ ባዶ እጇን ተመለሰች። እኔ ሰርታ ትከፍላለች፣ እኔንም ትለውጣለች፣ እንደ ሰው እኩል ሆናለሁ ብዬ ነበር የላኩት። አልተሳካልኝም። አልካድኩም፣ ብሩን አልካድኩም። ቀስ ብዬ ሰርቼ የምከፍልበትን መንገድ አመቻቻለሁ። አሳድጌሽ የለም እንዴ ተወትስ ብታደርጊ ምናል እና ይሄው ነው እንግዲህ ልጄን ሰው አረጋለሁ ብዬ ነው የላኩት። እሷ ደግሞ እንግዲህ ክቡር ፍርድ ቤትን ትግለጽለት። ለማን ትላከው ምን ትለካው ምን ታደርገው የማውቀው ነገር የለኝም። እንደው የለበሰቻትን ልብስና ከዚህ ሀገር ይዛት ሄደችኝ ጫማ ሻንጣ ይዛ የመጣችው እግሯን እንዲህ እየወዘወዘች እንኳን ሊያልፍልኝ እዳ በዳ አባትየውን ጋር argitanii akkatti isheen laaltu dhugaa waaqayyoo haydhaba kana baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Waa namarraa fudhachuun hagam akka nama naaksisu hagam akka dhugaa waaqayyoo argitanii akkatti isheen laaltu jechuudha. Qarshii ishee haati micayyoo tana qarshii ishee tanarraa liqeeffattee jechuudha. Micayyoo shaarbii gurraacha uffatte tana biyya arabaa ergitee jechuudha. Haati ishee jechuudha. Kanaaf hin beektu seeraan itti fakkaate dalaala seeraan alaatiin ergite jechuudha. Dalaala seeraan alaatiin ergite biyya Saa'udii seentee erga seentee immoo achitti maal taatee hin milkoofne ka namni hundi biyya arabaa naaf darba jedhee deemeedhaaf hin milkaa'u dhugaa waaqayyoo. Kanaaf obboleettiin teenya tunillee hin milkoofne achi geenyanillee qormaatatu ishee mudatee jechuudha. Qormaanni ishee mudatee haga turtii achi mana namaa hojjette san keessatti qarshii ishee hin arganne ture jechuudha. Maaliifi mana nagaa hin arganne maadaamii nagaa isheetti hin qabne waan ta'eefi maadaamiin ishee fooqirraa ganna darbuufi jette baqa fooqirraa ganna darbuufi na ajjeesuuf jechanii kan hin hojjedhe qarshii koo dhiisee harka koo duwwaa kara biyyaatitti deebi'ee jette dhugaa waaqayyo. Kanaaf haati ishee immoo nuuf dabarsitii nu duroomsitii jetteeti qarshii ollaa ishee tanarraa liqeeffattee biyya ormaa ergite jechuudha. Intala ishii qarshiif jecha jechuudha laalaka. Maatiin tokko argitanii ilmoo teenya haa dabartuuf jechuu dhiisaniiti guddina keessa nu haa dabarsitu deemtee hojjettee nu haa dabarsitu kan jedhan tokko kana yaadaniiti micayyoo miskiina tana dhugaa waaqayyoo biyya arabaa erganii isheen immoo achitti siqaa ishee argitee deebitee jechuudha. Kanaaf amma erga deemtee galte waggaa 2 guuttee jirti. Waggaa 2 keessatti qarshii liqeeffatan hojjettee hin arganne waan ta'eef qarshii liqeeffatame sun eessaa deebi'are eessaa dhufee deebi'are. Kanaaf ollaan qarshii liqeessiteef tun immoo mana murtiitti akka dhiyaataniif taasiste jechuudha. Mana murtiitti dhiyaatanii mana murtiitti yeroo dhiyaatan qarshii koo waliin kaanne na kaadde jetteeti isheen garuu kan kassastee mana murtiitti dhiyeessite jechuudha. Haati fi intalli mana murtiitti dhiyaatanii isheen akkanatti jaba baastee ilaaltu tunillee qarshii koo haga yoona obsee jira. Ammaan booda bakka fidanii qarshii koo na haa kennanii jetteeti akka malee dubbatti dhugaa waaqayyoo jechuudha. Namni keenya namaatiifis waliif yaadu waliif hin gaddu dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kanaaf haati tun immoo eessaa fiddi yeroo sangaa hojjettee liqaa kanallee deebistee nuufillee nu dabarsiti jettee micayyoo tana liqeeffattee ergite garuu hin milkoofne akka carraa taate hin milkoofne jechuudha. Harka duwwaa deebite dhugaa baay'ee sammuu ishee tuqamaa jira jechuudha micayyittii tanallee. Maaliifi ollaan namni firri maatiin tokkichi jechuudha baga lubbuudhaan baateellee dhufte baga nagaanillee nuuf dhufte qarshii naafuu hin jenneen jechuudha. Bahaa gala kiyya qarshii meerre naan jedhanii hunduu qubaan na agarsiisa. Ollaanis firrisi tunillee kan qarshii liqeessiteef tunillee
ollaadha waan ta'eefi bahagala argiti waan ta'eefi bahagala qarshii koo naan jetti haati dhaltellee jechuudha dhugaa waaqayyo viidiyoo xiqqoo takka jalqaba irratti isiniifan kaa'a maal jetti naaf dabarsiti jedhee ani biyya ormaa ishee ergee isheen garuu shaanxaa fi caammaa qamisii uffattee deemte qofa lukashii raasaa naa deebitee dhufte lukashii waliin dhaanaa naa deebitee dhufte akkana jedhama ilmoo ofiitiin akkana jedhama dhugaa maatiin tokko hin jiru jechuudha maatii bineessa dhugaa maatii bineessa bakka dafqa ilmoo isaanii malee mee ilmoo teenyaaf haa dabartu kan jedhu tokko maatiin akkasiillee hin jira dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kanaaf manni murtii waan murteessu mana murtiititu beeka maaliif haati qarshiitillee dirqama qarshii koo naa kennuu qabdi dirqama jettee jirti waggaa 2 guutuu eeggadhe ammaan booda eeggachuu hin danda'u dirqama qarshii koo ammuma naa kennuu qaban jettee murteessite jechuudha akkas yoo ta'e immoo maatiin kun qarshii sun yookaan 400 ta'a yookaan 300 wayi ta'a kanaa gadi hin jiru yeroo kana keessatti jechuudha isa san immoo maatiin kun har'a eessaa fidaniiti isheedhaaf kaffalaniidha dhugaa akkatti isheen dubbattu dhugaa waaqayyo baay'ee tokko nama gaddisiisa maaliif yeroo tokko yaadaba kana dhugaa waaqayyo hundarraa ammoo ani kan na gaddisiiste micayyoodha jechuudha maaliif deemtee achitti siqaa ishee argitee makaraa ishee nyaattee hooqirraa gad darbamuuf jettee kanaaf sodaachisanii seeraan ala deemte waan ta'eef namni isheef gaafatu hin jiru gaafachuu hin dandeessu jechuudha kanaaf maal goote qarshii ishee waa hojjette sanii dhiifte jechuudha dhiifte yaa lubbuu koo na baasi jette jechuudha lubbuu isheetiin keessaa baate harka ishee duwwaa kara biyyaatti deebite baay'ee nama gaddisiisa dhugaa waaqayyo baay'ee nama rarte baay'ee na gaddisiiste maaliif carraadha jechuudha carraadha harkaa dhabni sarii nama gooti argitanii sarii nama gooti dhugaa waaqayyo harkaa dhabni jechuudha har'a rakkattee deebiteeti miidhamtee deebiteeti jetteellee xiqquma ishee yaanne jechuudha kan liqeessite tonillee haati isheetillee ilmoo isheetiif yaanne dhugaa dubbachuuf ilmoo isheetiif yaanne bar lubbumaanillee baatee baga nagaan naa dhufte jettee ilmoo isheetiifillee hin yaanne jechuudha harka ishee raastee natti dhufte bakka itti ergitiin beeku kan hojjette bakka itti ergiteen beeku abbaa ergiteef isheetu beeka jettee akkasittiin dubbatti jechuudha haati maaliif mucayyoonis yoo jettu akka waan dhiira irratti ergee isaanitti fakkaate akka dhiira biraa jaaladhee namarratti dhiira sanarratti ergee isaanitti fakkaate akkas naan jedhu baagala dadhabee jettee akkasittiin baay'ee tokko garaa nama nyaatti jechuudha dhugaa waaqayyo bakka qormaata shamarran biyya arabaa keessatti dabarsanii warri biyya maatiin hin beeku bar dhugaa waaqayyo qormaata kana hunda isaan hin argine waan ta'eef hin beekan jechuudha oomaa isaanitti fakkaatu kanaaf baay'ee na gaddisiiste egaa hagana miidiyaa irratti baatee jirti waan ta'eef TikTok irratti gad dhiisanii jiru waan ta'eef kanaaf miceeyyootana ummanni Itoophiyaa dhugaa waaqayyo kanaafillee yeroo tokko nama gammachiisu jechuudha kan dhabee gargaaruu wal gargaaru irratti baay'ee tokko nama gammachiisu jechuudha kanaaf miceeyyootana gargaaranii idaashii akka irraa kaffalan immoo abdii qabna warri qabu jechuudha maaliif TikTok irratti baatee jirti gadi dhiifamee jira waan ta'eef gargaarsa hin argatti jechuudha waaqayyo nama ishee gargaaru immoo nama ishee irraa kaffaluu danda'u waaqayyo haa yaaduu fi dhugaa baay'ee tokko na gaddisiiste ana baay'ee tokko na gaddisiiste jechuudha maaliif haati fi kan liqeeffatte tunillee yeroo dubbatan dhugaa waaqayyo maal godhu caanaa micayyoo irra godhu jechuudha micayyoota aaraa dubbatu jechuudha hundi isaaniitu iyyuu kanaaf isheenis maal gooti carraa isheeti seeraan ala ergite seeraan ala deemte waan ta'eef homaa gochuu hin dandeessu waaqayyo lubbuu isheetu kan nagaan galche kan nagaan galte galata waaqayyo jechuu dhiisanii harka ishee raastee caammaa baateen uffata baateen deebitee natti galte jettee haati ilmoo ofii akkanatti yoo lafa hanqistu
dhugaa waaqayyoo namatti dhagahama. Maatii akkanaatirraas uumamuu manna dhugaa hafuu wayya nama jechisiisa dhugaa dubbachuuf. Maatii namaa yaanne of malee maatii namaa yaanne jechuudha. Baay'eetu jira kan ijoollee isaanii biyya arabaa erganii qarshii isaanii nyaatanii yoo galan harka duwwaa ta'anii kanatti boochisan maatii baay'eetu jira jechuudha. Dhugaa waaqayyoo cubbuudha. Egaa buleetti teenya tana waaqayyoo si haa gargaaru. Baay'ee nama gaddisiisti waan ta'eef yeroo gabaabaa keessatti immoo gargaarsa argatte akka qarshii kana irraa kaffalanii dhugaa abdii qabna. Kana fakkaataa dhugaa yeroo tokko harkaa dhabuun sarii nama gooti. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa ilaalee baay'ee tokko na gaddisiiste baay'ee tokko jechuudha. Egaa waaqayyoo bahanii gala dadhabuu nu haa oolchuu. Hunda keessanuu bakkuma jirtanitti waaqayyoo isin faana haa ta'uun isiniin jedha. Viidiyoo kana like share gochuudhaan nafaana ta'an isiniin jedha. Warreen haaraa taatan immoo subscribe gochuun jajjabeessaa. Kana jajjabeessaa jirtan immoo hundi keessanuu guddaa galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti immoo ciao.